Ammaan tana hoo irraa gad arginee jirra wal beenne waa wali namichatu aanaan haa abbaan manaa. Haati manaa argu ciicoo saamsoo itti jabeessite gaafa wayii. Ciicoo lama itti saamsitee kaateeti gadi baate horii elmataaf gurraan caqasaa akka manu gurraan barana caqasaa rukaan fiiguu dinne. Yoo isin balbala gajjette akkuma karaa qotaan hoffaa qadaadame se'ee yoo harkaan qabee micciiru ba'a jette akka lola barata. Kata jettee yoo dhuftu isatu kurree harkaa qaba. Adaaba dabboositu na balleessaara eenyumatu aanan kiyya dhuga jedhee kadhee. Odaa anuma buqqisee dhugaa. Odaa anuma buqqisee dhugaa waa sii galaa waa naa gali jedhee. Odaa hin buqqisee sii galaa hin dhunnee naa gali jedhee. Hayyee maarree jira lamuu ittiin deebin jettee. Haga inni nuun afaase ba'u. Amma hoo irraa gadi wanni dhaamsa gara na luka soxxani isinitti himna gara hujiin dachaatan isinitti himuuf dheeressuun barbaada. Maqaan gurraachinnaa ka dhoqqee kun ka abbaa filmi addaan fiigu kun ka mucattiin fiigdu kun ka gurbaan fiigu walitti eeffanne jaarsa takka jaartii lama dargaggeessaa dargaggeetti abbaa amantaa biyya isinirraa amaanaa fudhanne. Maaliin fudhanne? Nu waliin turre amaanaa waadaa seennaa. Alaa gala walii galanii keessa jirti tunam. Mee nama alaa nu cabsu kana laalla. Isa eenyummaa baranna. Ta mana keessaa ta uf keessaa nun dhibdu. Namni uf keessaa ta'e namni uf keessa bade uguruun ga'u. Uf keessa waliin nannu uf keessa waliin rukunnu waadaa isinii seenna. Biyya isinirraa fudhanna. Ka biyyaa baasan. Ka biyyaa baye. Daarii Sumaalee daarii daarii jarri dhengadda as ooftan jara daarii galte fee jara daarii galte see qotee bulaan atta daarii irraa ari'anii nu galcha achi dhandhee lollu ka jedhu isini caccabnee ka turre dhengadda Finfinnee adda baafan. Adaa ka mucaa hiyyummaa biyyaa ba'ee Maqdashoo jiru. Adaa ka Jijjigaa jiru. Ka suuqii banate. Ka gamoo ijaarate. Ka konkolaataa bitateetu harka nagadu. Kafana irraa mulqanii haadha manaa isaa irraa fudhatanii daa'ima isaa bakka bu'e dhabanii adaa kadheen gaddanuu galtanii warra garaacha keessa sunillee daarii badeere daariif hin banne numatti ajaa qabanii numatti hajamanii barana ol beettee ubbeetteetu nu yaasi. Kana gadatun nu keessan nagadatan nu yaasi. Qara waliin galtu walii galtee hin galinii tun isiin diinni hin galin. Isaan gamoo baasan nu baccoon horataarra, qorsoon horataarra, shiroon horataarra, mana ofiitti qarasan nyaatee hin bulu. Nu wargara daatuu xaqaqoo nu barsiise beenna arsii. Wargara wallaallee isin eegaarra. Maali wargarri seete? Yoo isaan gamoo achiitti baasan taasisa warra keessa dhufanii atta goo. Yoo isaan ka konkolaataa booji'anii achii darba as keessaa faanti jirti faana waa walla Oromiyaa waan dhabden waan jedhu isintu waan kenna qaaqaaraaf isin caqabne utuu qaraatiif fufullaafne. Lamuullee waan hagana nu eessise isinitti himna. Ijoollee hucaa jirtu ta Oromiyaa irra jirtu ka akka Lammaa Fallee ka akka Doktora Abiyyi Fallee ka akka Warqinaa Gabayyoo hunduma wali qabaan barame olii walii gallaan lagana walii galleebe qara olii mataa qabnaaf walii galuu dhabne. Eega taate hoo ijoolleen teenna walii gala abbaa ilmi keenya dhumaaruun nutti hima. Hin beenna. Waan itti galee badiin tun seentu sin gaafannu sun achii gadi maal jedha federaalli isiif taana. Wanni hangaafiin kiyya isa maal jedha haa fixanii baga godhan jedhaara moo haa dhumtu takkaa gaaggarafanii shashafaqanii agadhiisanii taatu jedhaara moo haa fixanii jedhe moo maaf itti dhiisa jedhamu ma hin rafaara moo biyyaa gar lixxe akka Mangistuu Hayilamaariyaam bara kaan yaabbate yaabbate moo Maal caqasaa? Nu ol isintu jira. Isinii ol federaalaa jira. Federaalaa ol Rabbitu jira. Rabbi mirga nu haa godhu. Nu amma wanni isinii dhaamannu. Soddaa itti dhufaa ayyaana intalaa qabdeeti. Suuqii sororoo manaan qabu. Soddaan dhufee balbala ga'e. Saalfanni jarra na ga'e. Ufii suuqii sororoo manaan qabu ufii garaan naasuu nan qabu jette. Hidhannoo akka harree duurnurraa hiikani. Harki nu qullaa hin beetti. Qabeenya keenya dhiiga dhibbee bulaa jirti. Nu bara harma mura'an oleetu uummata irraa hafe. Bara harka mura'an olee. Taarinni kana caalu keessa darbinee cabsinee dhufneerra. Amma hoo baranne, barsiifanne, hamaa baranne, tolaa baranne, ilma bakka ilmi isaanii lamuu bakka isin teettan hin taa'u kennumatti isinii Rabbiiti. Haraam. Lammatallee maqaa Oonag jedhan takka nuu kennani lammaafallee sillee Doktor Abiyyi fallee warra godina hundumaa barana maqaa san kennanii barcumaa lamu maqaa akkasiitiin illee keessummeessinuun keessummaayanii hin fudhan, hin fudhan, hin fudhan. Kana waan ta'e nu ammaan tana isinit dhaamanne daariin teenna naannoon firendemiin qara laqqamtee qulqullooftee beekamti. Biqqaashi yoo kennitan nuufis hin nagaan taatu. Goda takka waliin hin baqatu. Ammallee waan isin nun lallabdan isin jalaa qaba. Waan isin dadhabdan waliin mari'anna ammallee. Oromoon huuran guuratti. Oromoon safuun cabsitu. Oromoon lafee sattawwaan taatu amma achi lafeen sattawwaa wayiin dhan hin cabdu waliin dhan cabdi. Dhiira akka mootummaa mormaa ture jedhamee akka guddisaa Doktor eenyu faanaati. Maraara faanaa fa'a jara hidhanuu nu yaasa. Nu tokko akka taane hin barbaanne. Kun hidhaan du'a, kun harma muramee harka muramee hin du'u. Yoo inni karaa irraa gore nutu qajeelcha. Abbaa amantaa, abboota amantaa qabna, abboota gadaa qabna, manguddoo bal'aa qabna. Qeerrichi nu beekee jira. Amantaan teennallee nu beektee, aadaan teennallee nu beektee, Oromoon wal bee eega taate garee addan nu qoodannullee talaganaa jissina isinillee ta'u ol gubbaa jissa. Ammallee wanni jennuufi afaan baay'ee nurra jira miti haa bal'isanii beekanii jedhanii mis miidiyaa afaan lama akka waan saakloojiin gabaabbatee waan uummanni Oromoo jedhu muraa muraan dabarsina bal'isaa waan hin jennu haa dhaqan. Lamaan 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 maal nuti lamaan dubbataara wanna nu jalaa bade waan lamaani nutu afaan lamaa dubbataa jira. Bal'iftanii qaaqaarra bal'innee isinitti maarra qe'ee gadaantu nu dhiisa waan daarii ta'e waan dhiiga keennaa isiniin Rabbi dhiibi waan biyya teennaa isiniin Rabbi dhiibi warra achii as dabarsan isinirraa fudhannaa kaafatullee hin kennina. Ambaayyuu kennina diinatu nu nyaata ka nyaatullee hin kennina ka yaabbatullee hin kennina. Gamooyyuun ijaarramnu qabeenya qabna diinan nurraa qisaasesse malee. Abboota gama abboota biyyaan as keessatti ardaayeta maal qaba ardaayeta lafa gugurdoo lafa tol teenna ijoollee mucattiin barana keessaa gannaxxee kontiroolii haga jatte teenna ijoolleen beekooloo irraa sharaa adaadii san takka qomaaxaan godhattuu san hin galatuu dadhabdee ta'e ka isaan konkolaataan meeshaa asitti galgalataa ture. Akka dhala dhiira dhiisi intalti akka beekte haa beekani. Lamuun garroomnuu diinaa harka hin kenninuu diinaa gurra hin kenninuu mirga bitaa ofitti hin goonu. Dhugaa beekneerra isin beekneerra isinillee nu beekaa galatoomaa namni dubbatu.